Ujirumman artisti akati jette njijiramne artistoni ama warra birani argina megabiya kana senne yero arginu artistoni kenna duguman tabni sani bareda da sirba bareda you know hawasa milioni shantama lakawamu kabani garu jiru nisani heduna magaddisisa Malin ammat kana dam samal qabda wonni kun oromon ho akanat isin hubata artistot bifa kana namni hubata ka hubate ho sponsor argachu ato abotin qabenya tawu corporation onni banki len qabe wahidut oromia kesa socho kana kamitilal tamal dam sa qabda cerra argatu gara topiki gafi biratti demu kiyandurat ya ergante nya duran durseenuti ummata qamna wa honda dura ummata fojjanna ummannimmo nu qofa sontani waan kanarratti dhiibba godhuu danda'u dhaqaba nuuf gaafachuu dhaqaba duraan dursee ummanni mataansaa waan hojjannu vaaliyuu itti kannuu qaba beekuu qaba hangam takka akka nama dadhabsiisu beeke waan baasnu kana akka barbaachisu akkuma sabni biraa artistoota isaaniitti tajaajilutti tajaajilu yoo sagantaan qophaa'e dhaquufi yoon seenillee support godhe hularraa deebi'an jarre akkas godhu albamii isaa bitu hamilee kannuufi copyrightii hojii isaa eessisu waan amma gaafilee amma akka kaasee kana dhiibbaa godhu nuti amma akkanamaan hundaan akkasuma ni ulfaata artistiidhaaf garuu ummanni gaafachuudha qaba walqixxummaan jiraachuu qaba bakkuma sponsoraattu dhugaadha yeroo sponsora godhan usaniituman godhan kun waan jiru just sirba baaste qofaaf miti maal hojjette warri sponsora nama godhu kunis anaafoo bu'aa maal qabaadha namni si gargaaru hundi irra hedduun kanuma akkana rabbiif jecha si gargaaru malee bar as keessaa maaliin qabaa caawaas maayi benefit maaliin argadha baankii kiyya promoot gootamoo or aaduma oromoo tanaa waan sirrii dalee deemoo waan hedduu laalameeti waan san irratti sponsora godhan soo kanaaf sunis akkuma ta'etti taheemmoo wallisaa future qabu tokko dandeettii isaa laalanii namni kun ni guddata jee gargaaruu danda'uudha qaba warri sponsora godhu abbootiin qabeenyaatis warri baankiitis kunis waan ammaati jette amma dura nama wajji haasoo hineeti namni gisee jiru hin dhagee kanaaf keenya caalaa warri biraa gisee dhaqee hamilee cimaa fi fiiganii akka isaan itti gargaaran akka addaati nutti dhagaama kana ni beekanamu garuu ni use hin beekan jaanii yoo ta'e artistoonni oromoo immoo akka isaan taazabaa jiran akka beekaniin dhaamaasumaan ni beena eenyuuf maal akka godhamu maaltu maali kanuma achi dhaqee hima kanaafuu haa itti yaadanii uummata weellisaa isaanii gargaara. Weellistoonni dubartoonni oromoo hedduu miti hedduu gabaabduudha sila akka heddummina keenyaatti akka bal'ina lafa keenyaatti oromoon akka aadaa. Innoo naannoo adda adda argitee oromuma keessattuu daayivarsitiin waa'ee uffataa karaa adda addaatiin ni argina weellistoota dubartoota hedduu qabaachuutu nurraa eegamaa ture hagam ulfaataadha dubartiidhaaf weellisaa ta'uun ammaati yeroo ofirraa kaatee yeroo laaltu dubartoota oromoo hegeree artii kanatti dhufu barbaadan jajjabeessuuf immoo maalii wanni ati jettu. Hedduu ulfaataadha keessattuu yeroo nan itti eegale. Weellistoota dubartii miti hadhiiraatu amma dilli jiru kun hin jiru weellisaan jiru weellisaa duri hadhiiraas dubartiis warra umrii walitti hin dhiyaanne anaa wajjin jechuudha kanaaf yeroo siivilaayizeeshinii hanga amma biitii seenyaa amma bara xiqqoo wayyaa gaafan ani eegalerra jechuudha yeroo san keessatti hin dhufee akkaataan ani itti dhufe ammaas xiqqoo duraan fiige akka namni itti eegurraa hin. Tokkoffaa dubartii tohuudhaan lammaffaa akkaataa uffataarraa akkaataa sochiirraa xiqqoo duraan ni jiraan. Sirba ammayyaa. Kana qeeqa yeroo sanii waa qeequu fi demoralaayiz nama godhuun hamilee nama cabsuunis waan garaagaraati. Soo uummata keenya bira rakkoo hin jiru tokko sana maal akka qeeqan hin beekan dhugaas tiimuuf gama artiitti yoo dhufne jechuudha. Artiin kun maal akka ta'e habeeku muraasa. Namni hogguu uffata isaa ta'u akkasitti uffatee dhufee dubartii tahuunis dhufee maal rippirizeentii godha wanni inni yeroo san godhaa ture uffata isaa ta'u sirba san immoo aadaa san immoo isa santu akkasii waan jiru adda baafachuu qaba namni tahee taanee mul'atuudhaaf kanaaf
edul fata tianse ada amanta akatan itugudne fi khunkhunu wani arti khaysa goro musirbunu ka amantatis akadatis wani ufannu wani jennu khunu dinu nibalale fama yerosanitti amalle no majar hagitokko khanaf duvarti daf ka hedul fata da khanafu nisodatti asbuhurati wan sodatuf duvarti duwan kamnunatin fakkatu yo hal arti fi artisti oromo jijjira makanan durafi sanin asi akamiti tindalte kha khanan dura artistin hontinu bakatakatqa e hojjacha ture nu hondijechu sirba qabso hunti sirbu masiyasati jollen hedun qeron hedun sababi khanalle gama sirbati galte tu jirajechu so yero sanitti akuma argama turetti media ra sirbi guyetti sirba bayetu bahature guyumattu so addanchitan turejechu ro hama wan turef hala sanin hojjata ma ture ammatti mo yolalle hali san hinjiru ammantana namninis tikasho ma adda akatan namni wa tilalu samma fi akatuman hali yerotu akaga fasaniti miti khanaf garagaruman nijira garagaruman akka jirenya qofatti osontane akuma artistotattu yeron itti akasitti wallistu tujira yeron immo teise yadde tofta biratin immo ummata khe khakhastu sato barsistu sato jirachu qaba yeron amma khe sejuru yero akasiti jollen oromoda aituda tabaratte tani narke so jollen tunamma wal khaysa demte wani dual barsisa jirti jechuna hubanno garagara argatuda sirba qofano sontani khara heddu dandura wallisa dajne akka waranatis akka wan hundati hoggana qabsote kan khara artitin hoggana ture qabsotan amma garu wanton heddu egate boda jollummanu wal hogganu wal barsisu egalte jirti akkata namni be tisirbus irsame jirajechu amantana khanaf garagarum man nijra so amma hala saniti ofu qamna amma ka yero mara khara garte ifatehin bani akkanatani akastani osontani yero nchaljenni ammo itti hojjenne wan yero san sirbinufsan hojjidan hojjenni irratti wahiddu bakkaytu tihirmanne galmageesi su dandeenyu khaysani jirra rakkoni sakkuma jirutti tihe rakkos fura wangulu qamnus practically itirmacha yero gonur jirra yero usne sirbinu qofarranjur khanawante bani khana kuna kanallalu ninarka jirama worma gafa sawallisu qamma wallisne hedu jirami fakti jiru barkon ana rahase ya garu worri gafa san wellisu worma bifa gafa sawallisa jirut ammas wellisu jira ay ya ali jirame motuman jirame oromon angorra jira tabiye kana bulci oromoda motuman nanno oromia akaduri wayanen duban diban itigoda jirtu jiru bilisata e filmatan hadufu batu julle oromotu motuman nanno oromia bulcheni namni motuman rakomi qabachu wanu majiru ammo akabara wayanetti lola turtesanin mo kanan lolun bifasanin ammalle sirbatu kutukuni dagenna akka artisti tokkamitti siwata monikon ane khanillalu khagafasani akka addatillala khama juru tokko sanu baye arganjiru ane akkatani ro sowatti hordofu fi ammatti hordofus garagaru maqaba ammo yero marara konnu majirti ani akkanama tokkotti khanina manu e oromon biye bulcha jirti garu oromon lenni biya kakana akkami bulcha jiranida rakkon jirtu tuno akkamitti furamtida akkata itti furan lafayo qabatanille ummanni akka isaan itti furude man kana himbeo nigafata namni debisa jirun jiru maalif akkan debine himbeinu yero garagara yero gafi gafannu waneddu sokko jira yo wan tokko isinitti ne garatti sin qabattan kana malifi media ratti wan dageynufi yo waitti himan garatti sin qabattan yo callisne nin ustane wantonni akkana nijama
yeroo wanni kanaa dhufte maaliif kun ja'ame je'e oromoon immoo yaaduu danda'uu dhaqaba. Kanaaf yes oromoon bulchaa jirti garuu oromoon immoo waan barbaadutu jira wantoota san akkamitti hojjataa jiran kun immoo akkamitti deebi'aadha. Kun egaa akkaataan nuti biyya kana keessatti jirrus warri biyya bulchaa jirus kophaa bulchutti hin jiru. Waan hedduu keessa jira sirna dabreerraa kaasee sirni durillee nama jira. Amma tana deeme sirnuma amma biyya nyaachaa turedha hacabsuu jiran jechuun wal keessa waan jiraniif. Kana qulqulleessineeti uummata baanaa immoo yoommoo kana dubbachaa deemne rakkoonuu cimaa deemti immoo waan jiru waan namaas jojjo'uun feenee fi waan an hubadhe tokko. Keessa keessaanillee namni walitti himee wal hubachiisaa akkamitti kana keessaa baana osnee wal loluu fi wal arrabsuu wal qeeqoo osoo hin taane haasoodhaan kominikee godhuun uummata keessa seenuudhaan gaaffii uummataa fi mootummaa jidduu jiru kana akkamitti soolushinii itti barbaadanii uummata waa hubachiisnaan hojii mootummaati. Maaliif jennaan mootummaan uummataa fi uummataan malee ammaas jiraachuu hin danda'u mootummaan kamuu addunyaarra jechuudha. Kana waan ta'eef irratti hojjechuu qabani hubannoodhaatu hin jirre bakka hedduu kanan argaa jira. Soo kana haala sanii ilaalamaa hojjetamaa deema malee waan sirbaan dubbannee sirbumaan fixnu miti. Kun amma hojii feesisaa jechuudha. Andarstaand wal godhuu feesisaa jechuudha. Maaliif wal miina? Maaliif kun akkanan taane? Akkamii karaarra wal deebisna? Jechuudhaan oromoon keessa seentee waan kana abbootii gadaatis haa ta'u warreen waa hubatan warreen waa beekan godhuu ni danda'an. Alas warra waan kana godhuu hin feeneetu ammaas jira. Kan karoora biraa qabu, faayidaa biraa qabu, dhugumaan oromoof immoo namni kun waan namni godhu tana ana qofaa godhuu qaba jee warreen yaadduutu jira amma sa'aa kana jechuudha. Sooshaal miidiyaa garaagaraarraa warreen akkasii yoo taate malee namni dhugaan oromoof yaadu waan guddaa tokko jira amma oromoon irratti dubbatee wal qajeelchaa deemuu danda'u. Sanarratti hojjechuudha qabna malee amataa gadaas osneetuma du'uu hin qabnu irratti haasa'uu qabna. Yoo du'uu taates tooftaa addaatiin ka durirra tooftaa addaatiin falmatuudha malee karuma tokko karaa namni duruu ija sirra banateen du'aa deemuun gaariin kafayyaadha. Sooshaal miidiyaa irraa yeroo ilaallu waa'ee sooshaal miidiyaati kaastee fi artistoota keessattuu ati faama namni haga tokko hundaa miti waan sooshaal miidiyaa irrallee namootni tokko namootiin beeknu yeroo waa jedhan waan arginuuf kaasna. Hedduu artistii akka keefaa namootiin gariin maqaan taane baasanii yeroo hamilee cabsan yeroo irratti duulan argina. Hagamsi dhagahamoon akkasi? Ana caalaa jechuu wallistoota biraatiif natti dhagahama. Keessattuu wallistoota biraa, wallistoota ammaa lubbuun nu biraa dabreeffaatu jira. Hangam takka akka maqaa balleessiidhaan waa hedduu ni yaamaa turan. Dheengaddumaa miti akkamitti irraanfanna kana? Baran kaadamu eenyu? Uummatuma kana. Kanuma amma kunuun sooshaal miidiyaa irra jiru kana. Uummata Oromoo haa lafarra jiru kanaan. Haa achirra jiru kana. Maqaa garaagaraatiin yaamaa dipireeshinii keessa nama galchanii akka namni wallisaan kun waan difeendiif godhuufis haa ta'u waan hedduudhaaf waa dubbatee maal je'ee ni jiraa miti. Karaa biraatti diina garaagaraa akkasirratti xiyyeeffatu. Warri godhuutu jiru uummata asirra jiru kana Oromoof yaannaa ja'an immoo. Wallisaaf yaannaa ja'an yeroo wallisaan tokko waan tokko ta'e namni isaanirra gurra qabatee iyyuu booyuu hin jiru kijiba. Ammaas irraa hin baranne ajjeecha Haacaaluu Hundeessaa sanuma godhaa jiran hedduudha. Wallisaan kun hedduudha. Wallistoonni hedduun inuu gaduu bahuu dhiisanii tattaa'u jiran hojiillee nama jibbisiisa. Maaliif jennaan dhugaa dubbatuuf nuti an uummataaf hojjedha gama artiitiin. Hunoo uummanni bal'aan na haa dhaga'u. Wanni uummata irraa argadhe jaalala fi saatisfaakshinii hojiin an hojjedhe waan oromoota akka mul'isu irratti alagaanuu warreen biraatu lallaalanii jechuu afaan oromoo sirbiti wallistuu oromooti maal ja'anii wal madaaluudhaan saba kiyya mataa ol qabuu ni jiraa miti. Yeroo bara oromoo jennu yaangii jira bara ijoollee xixiqqoo akka nama guddaatti hin yaadne. Fi warreen ijoollee tiinejara akka isaaniitti wal dorgomsisu jira muuziqaan jechuudha. Hogguu waan akkasii argan nutis ni qabna atiliist jechisiisnee jira hedduun keenya.
bu'aan nuti arganne san ummata keenya boonsu ummanna keenya nu gammadu wal jaalachuu nu jaalachuu kabajaanuuf kannu kan kamaallaqa caalu malee akka ibi warra biraatti barnuti warri takka ani albama gurguradhe nu yeroo kubbaa gizee deemnu waggaa waggaatti too minisootaa maalirra gizee deemnu siidii kumata akka dheeyne walli isaan fedhe guddaanis sani ol hin gurgurtuu bara meeqatti baastammoo asaattamuu qoftiin meeqa jas namni haadha gahuu jenneet bilaashitti faa irra deemu nama tokkootu feesbuuk irratti duuba eenyuutu sirbas keessirraa bitaa turere ja ififuun binnee bara kaniin ummatatti ani gurguradheen beeku siidii illee hin gurguranne ani takka ummata kiyyaaf hin dalaga hoobiin qabu muuziqaaf jaalala ummata kiyyaaf qabu afaan kiyyaaf aadaa kiyyaaf qabuufi malee takka maallaqa oromootiin argadha jee dalagee hin beeku ammallee akkasumatti hin tufuufaan maaliif jennaan rakkoo biraatis hin qabu waan ni hin dalagadha nama if jiraachisuu danda'u garuu waan hin dalagadhe saniin saba kiyyaaf dalaguu barbaada sanumaan godhaa ture kana oromoon beekuu qaba. Akka nama namni nu qaxaree tokkotti nuti namatti himna malee namni nutti himu kireeshinii kiyya laalee itti amanu fudhatudha saba kiyyaaf hin dubbadha malee namni na ajajuu hin danda'u gabaabumatti ni hafa malee sirbii kanaaf wallisaan oromoo gaa sooshaal miidiyaarra warri jiru kana hubatee jechuudha wallisaan oromoo abiyuus godhu haa dhaabu irra hedduun isaanii immoo. Namoota tokko tokko malee kan arginu nama akkamitti namni kun akkana yaada jennee kan jennu malee hedduun isaanii maas akka jala deemnee ilaalletti warra ergama garaagaraa qaban warra ififuu laayif hin qabne biyya baqaa biyya garaagaraatti rakkoo garaagaraa keessa jiru warra silaa gargaaramuu qabu jiruun isaa isa yaachisuu qabduutu achirraa nama waa meeqa hojjatee sabaa bu'aa buusu waan hin taane jecha bu'aa hin qabne nama. Mana keessatti naama isaan guddate hin fakkaatu oromoo arrabsiisa jechi isaan namaan ja'an hin jiru sabuma addunyaa keessattuun agarri'an kanaaf ani guyyaan sirba eegalirraan waan akkasii baradhe immoo kana aarsu wallistoota haaree dhufanii jira haqeeqa akkanaa arraba akkanaan beene kanaan hamileen cabxee deebi'u isaan saniifin amma kanaa. Humaattuu hisaabuu hin qaban waan akkasii kanaaf hubannoo akka argatanii oobsaatuma hojii isaanii itti fufan if duuba akka hin deebineen dhaamuufii barbaadaa jechuudha. Hedduu hedduu galatoomii gara xumuruu deemaa jira mootummaan wayyaanee atii fi maatiin kee abbaan keellee qabsaa'uudhaan beekaani bara dheeraatti qabsaan guyyaa kaleessaa. Awwaalchi isaanii kan maayyee xumurame jechuudha magaalaa isaan itti maaddeeffatan magaalaa Maqalee irraa baqatanii waanuma waggaa 30 dura oromoo adda bilisummaa oromoo biyya keessaa baasanii haaluma sanatti isaan mudate maaltu sitti dhagahame? Nin gammade garuu ammallee saatsifaa hin taane maaliifi hin qabamne jarri sana seera jala oolu qabu. Warreen isaaniin deemu sana kanaaf gaafa isaan qabaman ammaas gammachuun kiyya itti aanu jechuudha maaliif jennaan ani niin sirba wallistuudha mirga uummata kiyyaa rakkoo uummata kiyyaa sirbaan hin ibsan erga jarri kun dhufee rooroon hammaatte booda oromoon kaatee nutiis wanni nurra gahaa ture hammaatee nu qofa bilisa baasuu qabna amma jennutti geenye jechuun manni oromoo san jechuun maali oromoo farsta jechuun hiika biraan qabu. Nutu dura jechuudha we first san booda saba biraattichi dabarraa jechuudha akkasii miree namni dura mana isaa baraaruu qaba kana waan ta'eef haali televizhiin irratti baane maaltu na baase roorroo jarri kun uummata kiyyarra gahaa tureedha duuba arra gaafa isaan caban gammaduun qabuwan cabuun qabani ni baqatan asii achi deeman malee bar hin dhumne. Seerarra oolee wanti isaanii seera jalatti oolamanii jechuun mana hidhaa seenuu qaban itti murtaa'uu qaban nama tokkoo miti kan ajjeessan oromoo meeqa naafa godhan sii galeen qabeenya meeqa saaman hunda caalaa amma hogguu deebi'an wanni balaaleffachaa ture dhufuun qabanii maaliif biyya isaanii walaba baasanii achi muramuuf miti wanni isaan dhufaniif waan eegalan santuu hin xumuraniif
Great Tigray jani karora amata dibalama warra ibtura bafate sun akkas kuduf aske sajra malle nanno oromia gutu khessa master plan ra egaleti khabiye sani san akka isaya dan sangod aske sajra malle qabeyni isan saman biwata na khessa jira khamotuman iddo garagara company le gurgutta isan gargar to sodomi afur sis gode amalle jur jarrisun kha astae asi as khaysa wanga gefamuga mallaq as khaysa dabani fi juntalem bi khaysa san kakkayan khanan as khaysa tani dalagani fjechu kha bombi bitatu fede sit khannani akademi basafi baburo jalatti dosu as khaysa ni jiran sununda to qulqullahu qaba mishini nisan debiani wanto ta karora isan egalansan biyabiyetti ganda gandatti nanno nanno tinama addan ciccirani nanno misoma khara beni shangulini sato bikka garagara fudatani maqa investmenti dan jani namota isani tin qaqqabatani ta ankun hunti yo isanar katin galin arade ma muramati tigray fudadda ifinif bulchayo jani len hayyaman sanif gamana debu jiran oromo wonni hubachu qabu khana mirga khenya akana akasi jirachu feenaf miti jarrukun asitti debeti nu duida khenya ratti behet nutti fayyadame bakka durani sanid debi galma sangesi fachura chu so isan by the way gafni isan tuan gafa malas du e durad wan malif jannan sammu isa qofan de ma turani fazazawani if also if you nubati wante dun rad dalagamte cabanjechu hangi hafte ga khate amma wonni dufa jirani mishini masan galma ngof male fi nurad debuf male wanti mirgi isani namni tuke injuru ifif ka ani filman isan dirqama gaggefamu nannon biranjirtu mal isan speciala biyakan khaysat bar isan hire enyun argatin argatanit qabenya biya samani fitani tikolletin dagam khana filmanne amma gadinge famoyoje nanno hunti khau qabti isan qofti mal khanga mesha bachi sefi deduf wonni fide takitti san qofa jechu debu wan fedani khana fil balale fadde ummanimmo worride garu khuni sirrimti jechu ratti an khanat khamale oromon akana jalatto akana khawajus nimbe warramo faida sangal mangesi su fedo amalle khanati jusuni mo gal mango kara biranti namutin oromo tokotoko wan har argina mo gala ma wadama folaka kanake sa ga mumichi ministera dr abigar angotti dufe wiyanin finfinni ramakaletti bate makaletti godante je churaga guya lama dura chirabu katutti je kumsa bi kanake sa takko ofaturan himama oromoti tokotokotu wari qapsaawni nu jenwar ke satu biyala ka war aspecto anspecto ifatti woyane wolin dabatani yero dulan argature akamit tilalta damsas mal qabdaf namoti akase aniga khanawan godanif namni isan gargaro kamo anakadina tilala no excuse anabratti abumman fedeyechu khan isani wujin so so hundan already mataqiya khaysa fulad danger malif dubata majra jirrukun nu qala namonni amma nu tujennu khamma namni malif isani falman akamirgi isani sarbametti maf dubata worijennu worra gurgutta worra barate worrin ciccima worra siyasa be khanaf wan tikasho ani ta'e lale wonnina intala deedi mitakhani intala wan arga ture randu bachu ture roro nu regesi sa turan ran in irran fanni dubbachu isana kamit khanam bein watu jurajachu so khanaf yonuma banfide motuma khanalle dinatille fudate hintanif warra kasigodesan dabam sisetuma hundetti kharako jikabdu asgaragalte wali murmi tamale maljachu wahuma fede yo hatahu jarri amma biye bulcha jurukun eduga gafa jarri santori wajji turan garu qabso khaysat dina fi firinis wajju mandemet kayo sa galmangeta just because opidion tigre mata wayani khana wajji turte jechu daf hundi dina jechu miti qabso ta khaysa bakka dinni jurus namni nigala hojjechu daf ala te semiti akkusumatti mo hojjata mejira opidion yon jiratin koba khenya ke qeronis qobasi asingesu bar
achi keessa wanni hojjetamaa ture guddaadha. Argaa turre, dhagayaa turre. Informeeshiniin asirraa mootummaa keessaa bahee gamas ergamaa ture. Eenyuu fi eenyu gurguddaallee dabalatee eenyutu eenyu wanni jechaa ture maaltu dalagamaa ture jechuun waliin dalagame. Gaafa san faarfamaa turan. Ilmaan abbaa gadaa maal jaamaa turan. Arra maaliif duuba gantuu oppidiyoo gaafa sanii jaaman. Dhugaa jirtu irraan dubbachaa ture jira. Kana waan ta'eef uma fedhee haa ta'u as keessa ammallee rakkoon hedduun ni jirti. Garuu ka duraanii ofirraa dhabamsiisneeti asitti dabalamne rakkoo teenyu furaa diimu qofatu nu baasa malee xiiqiidhaan takka maaliifin ana taa'ee waan kana hin goone jechuudhaan kana dhabamsiisuun fudhatamas hin qabu hin ta'us. Wal ta'uun isaanii abbaan fedha rakkoo haa qabu mootummaa kanarraa taa'ee haasawee haa Oromoo ta'e furmaata san barbaaddachuu wayya malee wayyaanii asitti deebisuun furmaanni argamu hin jiru. Hedduu galatoomii artiist Saalihaa Saamii gaaffii kiyya fixadhee dhaamsa qabdu yoo ka jira ta'e waa'ee artii ilaalchisee waa'ee artistoota ilaalchisee karaa biraatiin immoo hojii amma booda hojii haaraa artiist Saalihaa gurra uummataa dhaqqabsiisuuf hojjechaa jirtu yoomitti haa eegnu? Hojii sun amma eegalee hin jira. Waraabbii duraan gaammaa muuziqaa isaanii hojjechaa ture albamiis hojjechuutti hin jira. Wantoota biraa waan hin hojjedhu hedduu jira kana malees. Garuu akka paartaayimitti yaan amma wanti kaayyoon kiyya artii irratti. Garuu artii akkamii waan namni ittiin booharuu danda'u irrattis xiyyeeffachuun fedhaa jechuudha. Duris saniin hedduun deemaa ture. Gamas deebi'uutti hin jira. Waan nama bashannansiisu dargaggootaaf ta'u taa'anii dhaggeeffachuu ta'u aadaa irrattis maal irrattis hawaasummaa biyyummaa irrattis waan hedduun hojjechaa jira. Ni baha xiqqoo booda gaa albamii fayyaas dhufaa jira. Akkasumas karaa biizinasaatiin waan takka takkaan amata lama taa'uun kiyya waa malee miti. Akkuma dhuunfattu waan istaabilish godhuu barbaadu jira jechuu as qubachuuf ijoolleen xiyyaas sogguunan fixadheen irratti dabalamtee wantoonni wajjin hojjennuutu jira. Kanuma kanaan gochaa jira. Waa'ee maaliiti? Waa'ee biizinasaa moo? Waa'ee tola ooltummaa moo? Tola ooltummaa sachuma keessa tahee karaa waan akka fayyaa irratti kiliinikis haa ta'u hospitaala haa ta'u waan hedduu gaammaa diiteelii waan hojjettu hin himtu. Akkuma propozaala tokko guu qopheessite galma gahuu qaba. Kana hin jettu badhaisa investimentii. Ture kaniin itti jiru waan biyyaaf tolu sabaaf tolu irratti hojjechaa jira artiillee dabalate. Hedduu galatoo dhaamsa maayii maal qabda? Dhaamsa maayii ani wanni qabu uummata kiyyaa fi uummata kiyyaa kaniin garsi siyaasaa kana keessatti nuti warra siyaasaati miti fiilingii keenya dubbannaa waan agarurraa dubbannaa wanti agarru hedduudha wanti immoo dubbachuu hin dandeenyellee hedduudha kanaaf. Waliif oobsaa wal gaafachaa wal gorsaa deemuudha qabna uummata kiyyaan kan hin jiru. Usaniituma afaanumaan nama olaluma haasawaa oolu dhaggeeffatuu fi hamileen walii tuqamuun barbaachisaa kan ta'an yeroo ammaan tanatti hanga du'e Oromoon. Amma garuu lubbuun nama takka maatar godhuu qabdi itti yaadamuu qaba. Maaliifin du'a jechuu qaba namni tokko bu'aa buusuuf buusta. Gabbaateetuma duutee haftu yoo taate du'uu hin qabdu. Yoo duute immoo waan guddaa takka galmaan geessisuudha qabda jechuudha. Akkuma saretti gabbee Oromoon du'uu hin qabu kanallee itti yaadaadha. Qabsoonis akkaataa qabdi, yeroo qabdi, haala qabdi, istiraateejiinis yeroo murteessa. Kan hedduun mata kiyya kabajaniin jaalladha. Isaaniifin jiraadha. Kana waan ta'eef wal gorsaa wal gaafachaa yoo hin balleessees na gorsaa naaf himaa akkasitti deemna. Hedduu galatoomii artiist Saalihaa Saamii guyyaa har'aa istuudiyoo keenyatti argamtee marii bal'aa kana nu waliin godhuu keetiif hedduu galatoomii siin jedha. Milkii siif hawwaa hojii keetiin artii keetiin milkii siif hawwaa jaalala uummata keetiif qabdu kabaja uummata keetiif qabdu Oromoo hedduutu hubata nama hedduutu hubata jabaadhu siin jedha hedduu galatoomii. Kabajamtoota daawwattoota piraayim miidiyaa sagantaa daandii haaraa. Sagantaan guyyaa har'aaf artiist Saalihaa Saamii waliin qabaachaa turre asirra raawwata kan isinii qopheesse ana Jawaar Adam sagantaalee piraayim miidiyaa hafan waliin turtii gaarii.